yada malakni kesan uga rabbitan isinitti hima aga jirtanittimmo waasin barbaache suttinyata waaniji kesan laale tinufadda boru jettani hinkufatina intechisina ani qibaati mataki ya jechare qibaati marifensa kiya bitachan torre qibaati na barbaache su qibaati rifensa kiya malu bitachan torre lesh gati saati tolka da wantevo birrinqo sadda lakkaani anan birrinqo saddu gaafanani due gadi galtu hundi asiyate tor giragana ratte baate anadu te fosontane qabeña kiya nyaachu da bochi jechara kanab age jirtanitti ofta ajiradda ufadda miidaga micoon tana ma suurumarre rabba utakka len qabdu micoon ton ufad marabba urre kawatte suura takka suura rabba ukan hada ragadin buin jare min buin anjadin hayenyu ta darra sijala koremti abba barbaade mantane falaqatte qabset nan uga jirtu timar sittanema dabki shi sunne kare wani shi ishi dafunta ne ana malla goramiti uga shi tinna barbaada ya oromo disteti ishi aben kavenya shi tis dabare dara shi na erga ya oromo injaram hada gadidanta ana wosota injadwan leji wani shi ne radute shi dafukan tinna ana malla goda ngana dara shi ti fi malo shi ti bo ishi dute bo anjirtu barni tintun hada ragadi bo ajetti yanyu tarra si jala kore dema to irra koraddu tawad do barbaad. Afanin banin ana jala dintani. Abba barbaad dema antane falat khani tich apsa. Maalif reefin talate ya na koratamu maali nakka duute barum barbaad amaan jarin. Birri ke nya na koratamu jenne ergine witi kani in koratamu maalo kesan jala fudadu maalo ni goro jarani birri biyot gadi debalan. Ugaashi kana wale warra shiti. Warra kanati sin kawatina gafane ni duwe reefa ki ya maram marsistani kabenya ki ya. Dafka ki ya refa ki ya maram marsistani maali nakkana ni duwe ya barta male na wali na jara atire wara kezani tida amada. Kana boda jacha. Hiria kabdanta ka hiria gara kezani timatan hiria chiti kezani timatan iti birri kumat iba to kuhaga kumat iba la mati ke nada. Ofe keno jachur aga bija kana keza galta niti. Gafa na ni duwe refa ko tin kora chisi adara lafarrati siti ke nade wakarata sirafut ajara ati ke nada. Alaga sini waya ugara bita siniti wa. Reefin tala tanaka koratamuf alkani guyasa mukenya ittadochine jechar birri kuma torbatama takkalama inne account ina matarati gedinan birri kenyan reefin tala tanakora chifachuraf intala tanambe kun tala tanambe to ana matagiya hangara arga gafa duten tala tanada gayeti samuf ya bokonna na argate irri baga hata karafin beku ciregi yairo da nya dembeku wan bradi sa reference ki yawan narati fakato don video sinit bayinat e cita sinofi kechani fi yujechar lesh ana nutu beka ka guba ke sajur isana ci asi tuni e ofana je sette natim tette du ashi tira tire fashi tira nama fardi jala du fakatte maniti sud nama bole ishi mal ratti tiye fatterti warke grama kuda tokko fudaccu malaka bo birri kuma dibba furi bishanta ma fudaccu ufata mi cota na fudaccu mobile mu cawon tun qabdu fudaccu ratti tiye fatterti male mi codu terati taso ma fannamu ma fardi jala du yu fakatu harre nu namni jala du erri fatabar rifatu qabad andisa kana ra rifatu tumulata ishi wa takkayu never annama mallaq ambitani to fidani akana jeri dubada kana jeri jarani se video to korra lamasadi ratto jadani isi sarati aga jirtani to ofita a uga rabbita sinit ma ofike sanita a qotyo gurgurani sinergani bakka qotyo gurgurasi ni sinergasan haada te jang natala rabusa abba ke zambulukko to ko rabufada nu ebisi jadani ofe ebisi sa Achi boda o, birri ke san, abba barbaadetti na manina. Ira stana ni, birri sin ya haken nut. Ira tu shamara birri ke na male, shamara ira birri ke nitu iye nargine nuti. Hinjuru ada kam ke sa yu, duda kam ke sa yu. Maali jala la birri dan bitu. Hai. Birri dan jala li simpi, wanti birri dan bitan ho gasu sinar kaduma. Gafa birri ku sinar kaduma, irri ku singateddem. Ira birri singafa tufi ira ufata ke ofraf mulki kulla ke natta garsisi sininjeru sakandi taka bilbila ke sanga santursisina bilok ofra goda korichi sa bilok dadira kasi sinittan maje char wari dirate simmo obboletin ke sandubarti hat ke sandubarti dabarte boru hat mana ke sandubarti intal ke sanire dubarti himmidina ala dalta ke sanifin tol Zara mazarti ke santu bada. Wanti sinar awo jatankuni hata simidu di sudanda. Himimman dubarti gari miti.
namni lapen sawo sinitti cabe gari miti. Ala sin altani fintolu. Ala ilmon kesan alu fintolu zara mazerti kesan barbade sawan takana. Irra afkusadda. Haka kesan namati dabar samale haka namao fitin dabar sina. Aga sumuni nama sinitti dabar tu shilingin kesan namati darbu waya. Uga rabbi tani sinitti hima. Nama himmit ira namni sinamit umale. Nama af mit ama. Akuma sagale waka yojeru tuyu. Nama bitake sirukute. Sikawale mirga getinan nesijan. Waan nama fitin dabar sina. Harraf sinitti fakkatu denda. Boru kesani fintol. Galgala ko bare tiya waag jadani waka karatu habotin kenya harulin kenya dur. Inni amma mal galgala ko bare tijara. Ganam nisatu bare damiti bar. Yo ganam nike bushaa kanate galgali ke mo fokkisa kanach alu taala. Warri harra hasifa ci dubarti shantama gudu ci sani gangala tankuni gafa dutani gafa tikoshi murina ci sinsike mo sarota gudu sentani gangala tu jirtan. Hin salpatan. Ifam, itu pun warri kun. Ani gafi gafa chupani wuntu baban raddin kuni Dubai kesa hang gain hoji sama do da mari keso cheta Nur ade sabam barbare wa barbare keso jete ma to nuri benu Dubarti zara fe nga da mar leso hoji mal ka wade re Dubai muke ye fajala di chi wa di rumma muke ye narka kala she chen Dubarti rama Makana mati red aina Amba kangana makana mati red aum barbad wan mati red kasum barbad. Naga kesan yang kami. Konsila, oke itu konsila kesan ujat dah ref ukuran ni asal tak. Okay. Kanan barbad ini. Ubat kacal jadi kanan barbad ini. Kan ini mana? Oh nama ni nama argin. Oh fimbon tu. Naga kesan. Kanan ni, wan tu berada mana mana mau walras. Anu konsila ke soja teruga nama tawala kijib du mari tuan konsila bega kon tortoran himbon tu of himbon tu tarana akhir ni ka darawa katu lama tara tara sof nama edni mana ke dof nemi ti ke semua mana ke rewe kawa jeng kabu kayat mira ke sabai du piye kata sinca cap sedang kasin kana wan sa tanana te of hinna ite acho fira ache nura balle sa ile sa gale sa ni fisile nda yawa sa rai na sa no bi barbare la kana mala ba sa ni to pi itti kenna ne kani jala ci sa ni kani asratti nyinyi jada ni sa nura balle sita screen ni gori mucayo namni dibba sa de namni dibba sa de dibbi sa gal mana gani ta yawa e jolle kana tra ha za ko nora lu buran jiro kana ra warra o fi da qira ha za ma mucayo ta na sa galin tai mata ro kutama Kasih tanah cuma dua serah kasih kan orang fokata, orang salpa, mati sani lalu firre salpi sani nurre makan nyata ni jual dia dua aja ram ni. Tiga kamu itu tu kan salpa. Kau sang kena kasih ni tiga sih terat kau senar gini. Lugar api ofim pun tu ani wah lop sang kunci cegah fasa di situ dah wah oh lugar api kau senegah fasa sokotin badugaru imwati isi amwa isani kan umma ta warjala te wadingan gala chujuri inshallah burukan madbate yiti shinille yoko akuma kale sibirri amma gana nanya te te dupa chujustinti ani gani rayu dugawa kayo kumi buddan ka bagaru shi mana shinte na sesistu mari hini shi dugawa to da gani fakke shi to da wai gani mutin kasi na sitti magani kan nanta ko ila nami ta kasini timno No, namni ta jechura. Profile is nagoda da game ki aga fa jetu asirati duftani profile. Uma sin jedu ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Aisha ma harka fune me kam jirtu man romo naga bultani. Naga din ya de akam. Nuga boga jiratani ana jironi kompone de do kutabra tan nawe to ko guddu shi baste gade baka ki kuni dana mami te kan jingal te chiste kana fi wai gani nutin kasina de sagalen ta ne ta gani ni cheti ro pata yo o getti komandi beita wa fi bonto mali na gallen de bistani arambo bai mata ko dellan tani de bare dana sa na gas namno gasin gafate na gana manjira to yada walar ka fura sa we man kan Tak jenis apa? Tera, nampi suan argi, nampi kanada tu suan argi, weita,
Kuma jeti ama fakenya namoni kwa matamu kwa mbae jira ofi mbontu ni mo wanti ati asatu te bae siri da wani fi ugara bi ati fi abani fi oboletini yo ada dure ta anito yo ama huwanum na kawani no jole kana jiran jaji ne isane itu da ani sita ni mana uga jir tuta kasite ma buddha ta re oboleti re hara lembe kwa ni nageni erguma gafan talle kun dute ti waye qabeenya male o ma so afan sane ke sau gabo o ma na bu amma guddata sane bayan da zabe duga na ta zaba le ni wara sirarta qabeenyi sho me ka tu jira birini she sa jira mali worki ni she sara buya me ka sa dure mu jankun gasti ke sane sa do gasti wano sifanira talle qabeenyi wa ma qabeenya ta jiga dan ba kamalif qabeenya malif qabeenya shitra malim ma male qabana ma jar gun qabeenyi sho ba de yu mali guru fi amma aci ke sati bodo ke sati fudani daga ni mana shin ke sa jira tu yaru fi mo anumti qabeenya shitin koyo koyo ma mali nan jira ma ni analle na garra ma ture je ci sane kun yero ba yedu garabbi malif qabeenya shitra ti ye fatan malif ije tur arumti hide arumti ga hada jiram ta ba ta mi tira garu sagale fitra ni war ti terge sagal mashiti gunenna ne sagal mashiti nanjeran duga rabbi hada sanille bitani fidanise e da hi tan barbada holi hi tan dara hi tirra bu farda amenu fati u fata mi toyoshi enu fadan ka kuno yar tu akata ni koi duga rabbe mani gubade anille ko si bo bimbuntu o awani kuno afille yahu ani akko buleti ya na gubden tale ko amma mujumti kuno asarati dufeto ma baka gizeunda akana ma wanno wai be kamti wai argachi warbare udana gukuni odo namare duga rabbi adusan achitti jolle i jolle mandara sawa mateti i jolle bebe kamo jolle wa gachu danda wa mate refa dana jete maramar sita tore yu refi suna maramaramu le abatu refa san satini san chapsu nda daban dure garu san kayo ni sani ma sete tiyefano zani tiyefano antitti manara gefa dabiza sa abanga ga chapse or mi hijaballe sajara obbole tin nufte afanshi tin waraga na maratti ba amu qamne na majira ratu raga ba un qabbi de ta kasisa uga rabbi ta sitima hat na ida dudde fi yege sa ha ane da obbole ti ti yejere kanani fi gargaru sin ga fana ni duya kanana gote da injere baka e fana je sare sa ko si arka mai sa fukketti na wali na jette na bil bil te ani la isamiti inuma maramma inuma refu masayle satir masayle chapsu dadda bane amma warra cike satani udana gankunar amma yacho da wanun da fiyu wa kuno amma sinas of dankunis ogetin kan amma jete tunis ani amma magana ma lega de laku ihinis tonkoli male so warira kan baga jole duba ke sajira warri kuno kana femezi do finje tuni wa duga dubachun jalat duga rabbi was of day fa kesitu bicha ira dubarti da warri duba ke sajirtu fakkeesitu ani nama keenya keessa illee nama ijoolluma keenya keessa ijoolleen taazaba illee qabaani fakkeenya fi nama baay'ee feemezii dharanii ijoolleen gara keenya kun ittiin aadatan tokko ittiin samoona darbe ittiin aadachaa turan profaalirra godhatanii nama sana sinillee keessa sin dubbisee hin beeku ani garuu hariiroo sina si wajjin uumee jirullee hin beeku baay'uma tokkoon taazabaa ture dhugaa rabbi akkamitti itti siiqee waa intala kanaatiif guyyaa tokko gaafachuu didee akkamitti silaa biyya isaati akan ini ini family na kana kun ka sagalen tane fi enyu tu sagale ta fin tala ka eh bayu namni te nya tu ma so de oromo ko ete udan shi ya simale namni tu ga du batun jurtu war family ta kana chu da eh amma te o jedda rabbi mo wa baka kana bode rabbi ijaim ba fata wan te fin tala kana guya to ko yo du ga ni shi ta katti o ka te fe guya to ko rabbi ijaba fa chu dan dan tala kana guya to ko garwe chuda amma kabdani wanda su walitti ma dai mu kabdan dubartota akka kana midaman akka shi kana ta midaman ifi sagalle le kan ta ne ti ma dai mu kabdan yacu ofegu kabde chuda hanga du ma dai to fegu kabde amma raja duwan tala kana ta raja marte dubartin ofine ine wari arra daga ni gasti mu ja kana ta rase ne ni to buya to komo ni akuma shi ne dute afta kana ta ambisu da amma kiye facha wari jiru le jira wari ni kije fajjaje roe chuda wari daga ni tuma gasti sadar ta ko fata sirabi na ta kawale da ni jala pinchangu ni guya to ko moki yo sa ke sa galpate to udan hi ya jesa e gumantala gana ta tirato je da mo warra kana kan kana fe chuda gaf sane mo imbe ino tanisin undi ke nya yumbe ino na mota duan tala kana ta rate ko sa je rufi dubarto ta
du'an tala kanaat irraa barumsa fudhanne takka illee wanti nuti sagalee itti taanuuf hin jiru jechuudha. Kanaaf jechuudha waa'een intala kanaa dhugaa rabbii baay'ee nama raaja. Beekan irratti haasaa, wallaalan irratti haasaa, dhaqaniitillee dubartumti akkasiitillee Abdiisaa inni kaan ittiin fooloo guddifachuu fi inni kaan ittiin faayidaa barbaada. Sirriitti wal qoranne irra hundumti keenya si galee kana kan si aarsee si bobeessu. Namni mucaa kanaa dhaabatee haqa ishii barbaadu jiraatee yoo hin ta'in hundumtuu kan ittiin mana isaa guddifatu barbaadaa irra yeroo kanatti mana banatee si galee jechuudha. Kanadha kan si aarsee si bobeessu otoo dhugaadhaaf dhaabatu ta'ee haqa mucaa kanaa barbaadu ta'ee jechuun beekoliin nu caalan jiru as keessa si galee biyya kana keessa warroonni waan hunda gochuu danda'an jiru feemasoota Oromoo jedhanii gaafa rakkina isaanii gaafa geemii isaanii nuyi nu waammatanii of jala nu hiriirsan dhugaadha nama teddamaa kaastes raachuudha anillee raachuurraa komii guddaan qaba jechuudha akka mataa kootti jechuudha egga gaafa sabni kee otoo haacaaluuti har'a cal jedhee waan kana dhagaa cal jedha waaqayyoo biyyoosattaa salphisuuti garuu maal goota tokko akkana dubbichi. Anu akka kana ilaale atillee keessa kiyyaa dubbata namni tokko tokko namni dhugaa dubbatu yeroo baay'ee waa wal fakkaata irratti xiyyeeffata. Ka nuti ijoollee amantan nuun hin jedhina malee ani of hin boontu ani hin beeku siifa wajjin hariiroonni qabu hin beeku si wajjin hariiroonni beeku qabu hin beeku garuu dhugaa rabbi kun rabbi ani baay'een hin taane namoota keenya inneetu guyyaa kan jala fincoofnu guyyaa rakkinaa maaliif si wajjin hin doome jechuudha jechuudha. Eree dhugaa rabbi jechuun ani ilaaltu. Inaaftu na gooti namni dhugaa waan an dubbadduuf immoo inaaftu na gooti ani immoo dhugaatu na dubbisa maalumaa fi maaliif sagalee walii ta'uu dadhabe. Natti kaasee jira bara amma faamasoonni asirraa nuti faamasiidha jennu tuni eenyuun kan isii faamaste anatu sheerii gochaa fi ture anatu taaptaaf gochaa fi ture anatu fooloo gochaa fi ture shamarran biyya arabaa kana booda wal faamasiisa wal jala hiriira dhiira of keessaa baasa gurubbii ijaarradha wal gorsa. Waan baay'ee walirraa baranne waa ati waan baay'ee na barsiisuu dandeessu anillee waan baay'ee si barsiisuu danda'a. Tini galee fooloo irraa deeffadha taaptaabii isaanii jala dhaqina haa harganii waa hunda keessaa harka fudhadha. Oromoo biyyarraa buqqa'ee kootaa gargaara jedhamtan keessaa harka fudhadha. Nama kalee dhabe jedhaman keessaa harka fudhadha. Harki keessa wanna hunda keessaa fudhadha. Sassaabbadha taa'a waloo keessa gorfadha. Gargaarina warri buqqeessi mirga qabanii mirga guutuu qabanii biyya isaanii irratti falmatanii hiriira nagaa ofirraa ba'anii mootummaa yoo hin taane ofirraa qayyaranii jiraachuu mirga qaban. Kanaaf iddoo jedhanii isaan ta'anii buqqaan jedhanii achi as sagalee waraabanii amma ammaa kadhaa wannoo godhate uummanni dhugaa rabbi tiitookii kanarratti dhufee kadhaa sirumaa hojii godhate. Baka. Hojii tokkommoo namni fayyaa qabas amma dhiyeenyuma kana kaleef dangada keessa ammoo maal as fidanii dubartii yeroo sadi lakkuu daama sadi sadii maal gochuu udaawwannoodha moo dhoqqeedha moo hin kan kana hunda gadaa saniinu mataa waliin darbu caacuutti hindaaqoo fakkaatti laa ijoollee wal jala caacuutti mandaaqoo shii jettu san maal jiru. Tibba mucaa kana baay'ee mucaa kana haasa'amaa ture. Geema raachuu ture raachuun duubaa dhufee jawwi isaa fa'aa gammee fa'aa wajjin ture raachuun kana sirriitti quba qaba sii galee otoo dhuma. Maqaan amaan dhayinaa nutti hin dhayinaa ootummaatiif kanatti deemanii ajandaa nu godhatan maqaan amaan nutti hin dhayinaa mana koruftanii maqaan amaan dhayinaa ani kanan dachaa naasa ummaa dhawu wallaaleni. Dachumaa nama irraa tottoo hin agaruu beekuu hin beektan hundi keessanuu hin beekanii namni akkuma wal taasisuu waanuma jiru laa ofiin boontu maaliif seete ati amma fakkeenyaaf kiyyeettee kan sitti aanu suni fakkeenyaaf yoo si fi. Lubbuun namaa haasa hin qabdu egalee lubbuun namaa achaan tajaajila danda'a hin qabdu amantaa hin qabdu aanaa hin qabdu. Ofiin boontu fi ogeetti hin bootee jirti waa'ee mucattii boqottee kanaa jechuudha. Mana Habiibaa nu geessaa Habiibaa biratti barbaannaa hin barbaannu gannii fa'aa gaafa jedhamu maa diddanii geessu achi intala sana dhugaa rabbii gaafannee turre gaafa sana nama dhibba meeqatu ture gastiin irraa baay'atanii jiru mana siifan kamaa carraa gastii argatee seeniin ture anuyyuu jechuudha. Mana Habiibaa nu geessaa intalli sun beerbeerasa birraallee bilisa amantaarraallee bilisa. Nu geessa wanti kun gara ishiitiin nu gargaara jennaan afaan amaariffaatiin jalatti himuudhaa fi jedhan sijjammar jarri qaata dhagaa nu dursanii dhagaanii. Seenaa achi deemee qabeessee ijoollee keenya na dhoowwee haccilee keenya baastee jalatti himuudhaa jedhan arrabsa hin abaasanii siifamee deemee jechuudha dhaggeeffadhu.
Abiba bira deemee, Saaraa bira deemeen maal tachisi geesse kan keenya ijoolleen jiru naan jedhanii arrabsanii mul'achu godhan achi keessaa ijoolleen keenya ijoolleen irratti duultee na baasan dhaggeeffadhu jechuudha sitti hima. Abiba biras deemeera, Saaraa biras deemeera, Taammi biras deemeera jechuudha. Si galee nuti nama dhabne jedhan nama hin qabnu har'ayyu taana hin jirtani dhumtanii itti lubbuun hin jirtani waaqayyo sinaa fi xumayyuu hin jirtani. Amaararree taatee, Tigireerree taatee, Guraageerree taatee. Yoo carraa argattan ofiin buntu dhaggeessaa yookiin carraa kanaa yoo argattan mee hordofaatii gochuubaan sheeriif taabii isinii guunee isin gargaara. Afaan Amaariffaa hin dandeessus yoo ta'e hin dandeessan yoo ta'e nama tokko isinii galchitu ishiin iyyuu. Mee geessa dubbii kana tarii warra bimbee kanii har'iin tarii isaanii garsanii bahuu ni danda'a. Abbaan fedhe yoo si abaarsite maal sitti hir'isa? Kan barreessas rakkoon qabu afaan dubbachu. Ishii dhugaatiin hin ba'a. Garuu kana booda kan kana boodate warra kana boodate warra kana booda dhugaatiin keessatti biyya kam keessatti iyyuu dhiira dhirsa naa ta'a jettanii dhiiraa jecha amantaa keessan jijjiirrattan. Dhiiraa jecha hojjettan. Dhiiraa jecha jiraattan. Maatii keessan dagattan. Waatii keessan dagattan. Biyya keessan dagattanii. Duutanii ciccittanii cincirantanii nuti kana booda haajatti hin qabnu sammuu keenyatti na dhoochinu kanaan booda jechuudha. Akka barbaadanitti du'a. Warri namni isin biratti du'irre fiddanii miidiyaa irratti nuti asii fidinaa sumuniita akkasiin hin gargaaru. Mucayyoo tana amma abdii boqojjii maalota as baase maallaqa itti funaannachuuf. Nutu jalatti qabee akkamitti ta'ee taateen tun akkamii maal maal jedhe malee obboleettiin irree irratti ragaa baate. Maal jettee ragaa baate ofan ajjeessa jettee naa bilbiltee namni mucaan akkasii du'ee reeffa dubartii biyya eessatti jarana dubartiin dhiiraa jettee of ajjeessee reeffa ishii dhiira biratti haadha koo bukkeettu naa waalaa jedheen naa madda haadha matoo bukkeettu waan bakka ofii isaatii sila waan hin fakkaanne birni mucayyoo ture osoo of ajjeessiti biyyan gala jettee akka sagalee illee qabne du'aa hin akkola hin jettu ture maaliif of ajjeessu. Maafan biyya galaree maal erga fakkeenyaaf namni biyya galuudha ka'e tokko akkamiin of ajjeessa osoo of ajjeessi ta'eeti osoo biyya galuu yaada biyya galuu hin qabaati. Qarshii yoo ta'e 28,000 kaashii qabdi bardi dirhaama 28,000 kaashii qabdi. Biyyaayidii yoo ta'e kaashii qabdi tikkeettii yoo ta'e tikkeettii murattee tokko harkaa qabdi maal rakkattee rakkoo ishii maal ta'eet of ajjeessi. Rakkinumti ishii maal ta'uun of ajjeessi. Ishiin ofiisaa ajjeessu ofiisaa rarraasu sara maseerri hin qulleessa rakkoon qabu kallattii seeraa qabsiifannee jirra. Garuu warri kana boodaan jedhe bara. Shamarran biyya hambaa keessatti dhiira jala of qabdan galaa biyya keessanitti dhiira jala of qaba. Warri of ajjeessu irra yaadaa jirtan boolee buufata xiyyaaratitti gadi bu'aa ta'u waan ittiin of ajjeessan achumaa fudhadhaa ta'u dhugaa of ajjeessa mazagaajan kaasee sin awwaala rakkoon qabu. Biyya hambaa keessatti of ajjeessina. Bakka waltaa dhibee hodha malee achitti maatiin fudhateen awwaalata. Allaattiin biyya alaattii biyya hambaa of nyaachisina. Maaf hojjeessanii isin hin jennu nuti. Mirga keessan akka barbaadan of godhuun yoo uumaa keessan ofii olitti sodaan. Durumaa yoo amantaa keessa walii gadi hin jijjiirina. Paantii hudduu keessa. Dhannaa keessan. Du'aayi keessan. Amantaa barbaada. Muka ootti amantaa kootatte mukatti yoo amante mirga keessa. Intala maatiin illee hin qabe dhugaa dubbachuu foo ta'e dhugaa akka kanatti qabeenya ishii xalaaman dhugaa rabbi du'aan ishii lubbuun. Ijoo nama waa'ee maatii kana akkanatti fakkaatutti jechuudha. Osoo nuti hin beekne osoo dura dawwalanii waan kanaa amansiisan miti osoo irraa hin jedhu kanaas hin beelisaa. Isaan ammoo wanta sana waan namni sun jedhee dhugaa jedhanii fudhataniituma bakka erga ishii dhayyuudhaan qabeenya ishee argachuu qabna jedhan akkuma maatiitti yaadan malee maatii kana ammoo buletina akka dubbatu viidiyoo wajjumaan laalaatu kan waraabame osoo hin taane kan mana ormaan yeroo ishiin haasofjechuudha deebii seentee anuusan. Waan mucaan dawwalee dhoorsisee fi isaa sammuu isaanii amansiisee akkasiifteef waan godhatanatti fakkaata akka kootti jechuudha. Booniyyi oduun du'ee badee qabeenyi obboleettiin kiyyaa qabeenyi obboleettiin kiyya baddee qabeenyi ishii maal jedhama. Qabeenyi warra biyyaa amma dhaggeeffadhaan fakkeenya fi osoo namni tokko biyya kana keessatti goddanyaan keetu osoo du'eeti maallaqa isaati haqa isaa san baasuuf akkamitti akka hin du'e waa isaa san xiyyeeffachuu dandeessa.
warri biyyaama fakkeenya fi hin beekne maatii keenya waan ta'eef nurratti hin dhiyyeeffatani. Waan ta'eef harka caalaa jechuudha. Ani amma kan baddatni fakkaate waa'ee du'a michoota naatirra. Takkaffaa irratti nama biyya Itoophiyaa san keessatti digirii qaburra harree biyya Dubaayi sana biyya hambaa sana jirtu wayi. Nama barate namni kun barate digirii qaba nama jedhamurra harree namaan beektu miti harree biyya Oromaa sana wayi. Saree biyya Oromaa wayya nama biyya keenya keessatti barate digirii qaba jedhamu. Digirii tokko isaa qabaatu, lama isaa qabaatu, sadii isaa qabaatu. Sammuun isaa hudduu nama biyya keenyaa jechaadha. Gaafuma odoo sammuun isaanii hudduu ta'uu baatee jechuudha. Sini garee nama barates baay'ee qabdi intalli kun. Keessummaan baay'ee qabdi kan karaa abbaa, kan karaa haadhaa, obboleessa qabdi warra baratan. Doktoriitu jira, barsiisatu jira, piroofeesaratu jira. Naannoo dhuma ishiiti ollaa dhuma sala kanaa warri ta'anii jechaa sammuu isaanii garuu hudduudha. Ati akka ati boochu kana akka ati qocaamtu kana koo namni takka. Odoo shamara biyya Arabaa kanatti qimamii ta'anii jechuu qimamiila qimamii qurunfudii qimamii bira tarte odoo akkana ta'anii oggaa saanduqa saniin buqqisinaadhaa jedhama sanii shakkanii sammuu namaa maal hudduudha sammuu isaanii odoo hudduu ta'uu baate jechuu hin shakkan odoo anaatii moo. Maal abboo magaaziin hin jiru biyya keenya dhagaadhaan hin cal'isu. Isaan jechuudha isaan namni keenya maasiriti normaalii. Waan nu barbaadan beektaa amma isaan koo miqqanyaan sin ta'a namni keenya beektaa namni keenya oromoon tun wal miqqantillee beektaa amma intalli kun yoo guddattee yoo waan tokko achitti bitatte. Ollaan illee miqqanyaadha. Ollaan takka illee miqqanyaadha. Firri takka illee miqqanyaadha. Dhugaa rabbii kun waan keenya wal guddisu akka wal kuffisuu malee wal guddisuu jaallatu namni keenya. Namni keenya hiyyummaa fi hiyyummaa sinii naafu malee waa ati uffattee deemte sii naafaa yoo ati waa godhatte sii naafaa. Inaaftu dhugaadha Oromoon gimmaan ishii dhugaa rabbii. Dhugaa dubbachuuf oolte inaaftudha. Inaaftu walillee inaafti. Haatillee yeroo itti ilmoo inaaftu jira. Haati har'aas baatee uffata ishiitii fi maalitti shooti jettu suni amma micoon sun dhugaa dubbachuuf taanaan micoon waraqaa bakka bu'iinsaa fudhattu suni dhugaa rabbiyaan gaafa duraati irra dubbataa ture micoo sana ijoollee baay'een arrabsa irra baraa ishiitii. Micayyoon suni hojii kaampaanii keessa hojjatti akka keenya gola maadaa miti. Takkaffaan waan nama du'e kana galchin jedhanii didaa harkatti didaa turan ijoolleen akka waan micoo sun birri nama du'e kanaa fi daara nama du'e kanarraa daa qabdu wayii as baatee jaartin daara ishii ona jetteeti jal duraa finfinnee dhufte daara ishii fudhachuu jechuudha. Maal barbaacha dhufte jedhamti isaan fudhadde galuu barbaadaa ganni dhufutti hin galu jettee ta'e gollatamtee ta'aa jirta. Ammaan tanaa jechaadha. Maal hubaddee har'a qabeenya ishiiti kanas boojju jaartin tun ilmoon tiyya maaliin duute reefuma ishii sanii baasee dhiqeedhee waanachuun qaba jettee maan iyyiin gaafa sana akkuma har'a daara ishii tan barbaadattee kunnoo jal duukuttee finfinnee dhuftutti maaliif gaafa sana jal duukaatee shinoo dhiibbaatee meettaa deemtee jal duukaatee godinaalee hundarraa waliin geessee kottaa reeffa sannaa buqqisa yaabi jettee maan iyyiin jaartin sun gaafa sana saanduqa sannaa buqqisa waan maachi keessa jiru akkamittaa waan ta'e dhatteeti. Awwaaltee kaatee ganaa qabeenya ishiitiif as boochu maal akka awwaalte beetti amma maaluma akka awwaalte beetti maal akka awwaalte beettee qabeenya ishiitiif boochu jaartin kun mee maaltu achi akka achi jinnii ta'e jaankaa ta'e hantuuta ajjeesanii achi keessa godhanii reeffa micooyyoo tanaa jedhanii yoo erganuun maal beetteeti dhugaa rabbii tasni. Ganaa qabeenya furachuudhaaf Finfinnee keessatti shaggaanti shubbisti. Kunoo jaal duukaatee odoo jaan guutin immoo reefu kunuutti galaa waanatee jaayyuun kun keessummaadhuma warra du'aa ishii dhufu iyyuu geggeeffatteen xumur ganaa kunoo jaal duukaatee daara ishii barbaada Finfinnee dhufte ergame kootu fudhu soo aga jedhamtutti maaltu ishii mudde ma eecha jalaadha qarshiin kumni dhibbi tokko shantamna akkaawunti ishii irra galee fi jiraa miti isaan teechee keechummaa ishii siraatan geggeeffattu. Ganaa nuti as baatee daara ishii teeferfaa odoon bira jiraadde albeen itti dhaayyu haadha raawu. Galchina birri uffanni ishee asuma ta'u maatti goota asuma seenaa ta'u. Bakka koo maqaa nama balleessiti kana fuudhanii funyaa ishii barbaadanii biraa fuudha. Dhugaa rabbi kunu maal gootarree jiru xaartan amma sinii ofiin boontu amma sinii waa sanarraa eegamu dhugaa gootaniirtanii. Noormaalii abbaa feetaa ta'u siifanii soo taate amma ishii amma dandeechu gooteerti waan dandeechu gooteerti dhugaa hintala kanaa immoo yoo dhokan namni soo dhoske.
waga yugu ya toko nama basa dugaru baju kota ijulen mo aras teh sambu obbolesa ke sana tau na obbolesa ijulen aci dah itani normalnya mazalah sih nama mtan ijulen aci dah itani mana mujakan ada ijani gasi sahaja ada ijani wahin thala kena sahaja mtani wahanu dua lagi tanya cura guya toko kara ke sana kata kata sih netes sana ini aras sih aci terat ko dua aras ko sih nama aci abdi aras moromus ni waya abdi no ina je neju abdi moromus ni waya waya Abdi sago me waqayyo difa masifa godu had anama akasinjeramo akam jerama kenna akasinjeramo akam jerama wan intal tiyatindu de sandu anwan brati mitama wan bra hadis to hasa wallalu dandesi male fanga harra ji atukoso hojon gutin odo hijintara shin burukini jaldu kate finfinne rufte dara shi difi qabenya shi gachar tiyatin ko Malif aku mahar rajal duka tek abenya si barbada finfinne dufte kanati gafa sandur ni sunit gale banamu di dusani malif yite yisiste biya walit yaste banare fashar gumale na walun jadi jartun tu waka yedi sana si fago doani tu waka kada tanum betan ratu wanar ara Mesir maka beito guru hide garunu tu wana mandubanne beita azara tu wana mandubanne Mali fintal gun taraga jartin gun taraga gade mana shiti che ke summa war dua dake galpacha wani shi monu make na mafi intal guni wani ofite wani bakabuma da wani duma wa furader tu wani shi bira jiru inu magal inu magala ko gato ko ti sata uje sadit ti ja furit ti sata inu bira ga garu wani chitu jechu kabani no jenne mali fa gana ufata shiti bi birri shiti mabon